si'i koo namummaa kee irratti dabalee simboo jaalalaa waardiyyaa godhee si uume onnee kiyyaaf balbalaa dhuunfattee taatee jirta har'a abbaa qabeenyaa taayitaa of harkaa qabda jiruu koof wabii nageenyaa afattee siree guddaa raftee onnee koo keessa utuu arrabni koo hin dubbatin gunguma koo dhageessa kanaa miti kan na raaju taatee hunda keessatti tooftaa jaalalaan mo'uu ati kan barteessatti jedhee akkas hin gaafanne deebii taate na jalaa akkamittan si gaafadhaa atiin kunuu jaalalaa daawwitii jireenya kootii si keessatti nuuf ilaala firii yeroodhaaf dhiiseen eega obsa guddadhee carroomtu